Ani channel ke baay'ee hordofaa garuu amantiin kee maali? Islaama moo kiristaana? Ija kiyya akkana gochuu barbaada. Islaam kiristaan, islaam kiristaan, islaam kiristaan, islaam kiristaan, islaam kiristaan, islaam kiristaan. Barbaadi lubbu barbaadi. Islaam lafa laali, waaqa laali, achi laali, as laali. Barbaadi amantiin kee maali? Barbaadi as yoo dafi dubbatta ummanni si gaafachaa jira arge YouTube banatte qabija kee achi as qabi ol deebisi achi deebisi gad deebisi akkana deebisi daf baas amantiin kee maali? Tokko lama bilit jilib bilit hin dubbattuu juma baasta malee. Ashama akkam jirtu hordoftoota fi kabajamtoota kiyya ani jira galata rabbi sinillee baga jiraatte bakkuma jirtanitti nageenyi isin faana jiraatu jecha viidiyoo ergee hojjechuu ise bubbulee na fakkaata akkas torbee tokko gahee jira isin jirtuumi anillee jira galata rabbi sinillee baga naa jiraattan isinin jechuu barbaada. Sa'idoon akkuma isiniin jedhe badee jira ani guyyaa gaafa dura maal isiniin jedhe Sa'idoo Kingin jedhiina Isaa Sa'idoo kana waan hundaatti oofaa jirtu gurbaan kun gaafa waa tokko ta'e agtanii hin gargaartan isiniin jedhee ture kunoo amma viidiyoo ergi gadhiisee illee ergi as bahee illee ture jira jechuudha dhugaa dubbachuuf hin jiru keessaaf ergi jaartii hajjii sana reebee ani Sa'idoo argeen beeku dhugaa rabbi isinitti himuuf yoo ta'e ani Sa'idoon kun garuu eeggadda Eid Mubaarak jedhee jira dhugaa rabbi ani Sa'idoo waan inni ta'e naagalaan jiru manasaalee viidiyoo gadhiisaa hin jirtu mee namoonni quba qabdan asumarraan nutti himaa isiniin jechuu barbaada dhugaa rabbi ani baay'ee kana tolfaate viidiyoo dhugaa rabbi mucaa hiriyaa koo tokko hin gaafara hunda Sa'idoon maal ta'e Sa'idoon maa viidiyoo gadhiisuu didee isheetiin jedha isheen garuu deebiin alaachuu hin dandeenye isheenis waan beektu natti hin fakkaatu waan ishee odeessitu akkanuma anoo hin beeku anoo maaliidha anoo akkasiidha hojiin natti baay'ate jetti malee waa'ee Sa'idoo furmaata naa taate hin jirtu Sa'idoon maal akka ta'e nutti himaame warra quba qabdan dhugaa rabbi isinitti ergi badee turee jira ergi paaspoortiin tala sanaaf fudhate Sa'idoon viidiyoo hin gadhiifne argee hin beeku. Dhugaa rabbiin furmaata haa kennuufi maaliifi baay'ee ulfaata haala inni ittiin paaspoortii sana fuudhan durumaaniyyuu sodaadheera garuu isin kiingi Sa'idoon nu boonse akkas nu godhe jettanii gaafa inni onlaayinii irraa badummoo yookaas immoo viidiyoo faa gadhiisuu didu maal ta'e maaf bade namni jedhee irraa hojjete takka illee hin jiru maal akka inni ta'e hin beeku rabbii bichaan haa beeku. Okay isa itti aanutti yeroo darbu amantaan kee maali? Ati amantaan kee maali? Amantaan kee maali ergi jedhamee gaafatamuu qabee yeroo sabiskiraayibiin kiyya kuma 3 irra jiru gaafatamuu eegalee har'a sabiskiraayibiin kiyya 5,000 irra jira garuu namni 5,000 hin jirtan umtanii jirtanii nama 200 akka caalaan jirtan inshaAllah rabbii warra jannata isin haa godhu warra azaaba illee hin jiru warra jannata isin haa godhu maaliif namni viidiyoo illee hin beeku hin jirtan natti hin fakkaatu garuu sabiskiraayibii keessan dhiisanii umtanii miiqoy 5,000 baadhee mattiin jaanja'uu fi qabu mana rabaa akkasi yeroo sabiskiraayibiin kiyya 3,000 gaafatamuu eegalee dhugaa dubbachuu fi kaleessa illee mucayyaan tokko na gaafattee jirti viidiyoo kee ni hordofaa garuu amantaan kee maali jettee jirti an dhugaa dubbachuu fi har'allee ta'e boru amantaa kiyyaa fi ganda kiyya hanga danda'etti hamma rabbiin na gargaaretti hamma rabbiin addunyaa kanarra na jiraachisetti hamma ofiifuu guyyaa isaatti waan hundi as bahutti hamma ofiifuu wanti hundi hin jiraame guyyaa isaa eeggate malee hundawum dubartiin ulfaa haga jiini ishee salgan sana gahutti deessiin deessu akkanuma kiyyallee amma guyyaan kiyya gahee rabbiin asitti viidiyoo hojjetta asitti islaamummaa kee fi kiristaana kee adda baasta biyya kee illee gaafa galte biyya kee asitti himatta gara rabbinaan jedhutti isuma dhugaa isinitti himu isuma dhugaa isinitti himu namoota baay'ee mataa dhukkubseera waan ta'eef isuma dhugaa isinitti himu yoo jiraate amantaa kiyyaaf ganda kiyya isinitti himu bakka kanaaf booda lammuu nan gaafatina amantaa kiyyaaf ganda kiyya du'ee bada malee isinitti himu bakka garuu waan feetan isinitti himuu danda'a waan feetan na gaafachuu dandeessu amantaaf ganda garuu isinitti himu maaliifi jedha fakkeenyaaf namoonni baay'een ganda isaanii himachuu jaalatu ganda isaanii himachuu jaalatu amantaa isaanii illee himachuu jaalatu
amantaan kan abbaatii aadaan kan uummataati jedhani. Amantaa kiyya anumaa of beekaa. Inda'um namoonni baay'ee YouTube kiyya jala soo gad deemtanii haannama kana jala ni argattan amantaan kiyya maal akka ta'e ni argattani garuu guyyaa takka hima ganda kiyyallee amantaa kiyyallee akkamitti akka guddadhe eessatti akka aladhe akkamitti akka heerume eenyu akka na fuudhe eessatti akka du'uuf jiru eessatti akka fayyuuf jiru sinitti himaa jechuudha guyyaa tokko. Har'a garuu biyya namaa kana keessa taa'ee sinitti himu biyya kiyyallee ganda kiyyallee sinitti himu. Maaliif beektani? Oromoon gandaa fi amantaa wal qooda. Dhugaa rabbi keessaafuu Oromoon miidiyaa kanarraa keessaafuu isin warri miidiyaa kanarraa amantaan fi gandaa wal qoodan inshaallah ani afaan kutaa ku'ata akka hundaa hin danda'a. Dhugaa rabbi sinitti hima. Amantaallee waan hundaa fayyadamuu danda'a. Mucayyoon tokko na bira ofti arsiidha. Biyya kiyya itti hime biyya keessuma dhugaa itti hime ati akka biyya sanaatti na haasoftuu akka afaan arsiitti haasoftan aan jette. Guyyaa tokko immoo akka afaan harargee haasoftan aan jette. Afaan Oromoo kutaa ku'ata koome kutaa ku'ata kan sanaa hin haasa dhugaa rabbi sinitti hima. Wanti illee maali amantaallee amantaa hedduu jiraame addunyaa kanarra islaamaa kiristaanaa pheenxee ortodoksii hunda isaa fayyadamuu hin danda'a. Achi keessa ana of beeka waan ta'eef. Kana jechuun maal jechuudha beektanii? Oromummaa kee yoo nama tokko atama fakkeenyaaf yoo amantaaf gandaan biyyaa waliin qoonne bakka akkatti jiraatta. Afaan kee jara kutaa ku'a tokko hundaa'ee faana haasofta. Amma fakkeenyaaf Oromoon kun afaanii wal qooda. Afaan harargee kanallee addatti beekanii ka arsii kanallee addatti beekanii ka jimmaallee addatti beekanii ka booranaa ka harargee addatti beekanii. Anduma rabbi mee afaan tokko naa hojjedhu viidiyoo naan jedha. Kutaa kudha tokko isinii hojjedhee isinii xumura. Dhugaa rabbi hin danda'a kutaa kudha tokkoonsaa. Kanaaf waan gandaa wal qoodu jaalattaniif warri miidiyaa kanarraa kanaafuu ganda kiyya isinitti himuuf sorry I am sorry. Oromoon kutaa ku'a tokko gandi kutaan ku'a tokko hundi ganda kiyya. Dhugaa rabbi Oromoon kutaa ku'a tokko hundi Oromoo kiyya. Afaan kiyya waan ta'eef ani ganda sin qabu. Ganda hin qabu ani. Oromiyaadha gandi kiyya. Oromiyaadha. Biyyi kiyyallee Oromiyaadha. Gandi kiyyallee Oromiyaadha. Amantaan kiyyallee achuma Oromiyaadha. Dhugaa rabbi nan gaafatiina. Amantaa nan gaafatiina. Gandas nan gaafatiina. Ana intala gandummaa fi intala amantaatiin qoodduuf intala gandummaa miti yani. Garuu guyyaa tokko immoo isinitti hima. Bara tokko bara rabbi jedhe kushina arabaa kana keessaa na baasee gadi taa'ee seeraan ganda kiyya amantaa kiyya biyya kiyya hundaa isinitti himaa jechuudha. Kanaaf hagatti hin cinqamiina biyya na gaafachuu ganda na gaafachuu. Rakkoon qabu amantaa hundaanillee keenyuma gandi hundillee keenyuma walii galee akkasi.